Ashamar kafune urdoftota FiB Finfinnee integrated broadcaster Dirree Ispoortii FiB sinif qabanne di anejra Dirree Ispoortii FiB Kenyan mo yero yerot imota kubba mila athleticsi akasumas gosota sporti garagara ratitiye fechudan kesumota asitti aferudan akasumas mo imota garagara ratti gazetestota walin mariyachudan kanuti bekam haramo Dirree Ispoortii FiB tin tabata kubba mila akasumas gare kubba mila sabbataf kan tabatuda kanuti kesumma godanne asitti argamne Kesum man Kenya harammo Solomon Damuseti baganaganufte baganaganu gidani me bet kingi Premier League Ethiopia keset tabata tikaniti jirtu me bet kingin barakana bifaka min darbi okay bet kingin barakana bareda ture tabni sadan jitu bar ture tabni ak matet injicita wan sabo gargaran adan injicita yu Baranagaru programi kambeda bikingi tabatunis bialat rargatani juru baye barida ture alagari under corona kana olin walqabachura ndawotonle kadren sene bakabakati dawur kamat kan ture me dawotto tamales garajal qabara tabacha surtani sun akami hamile nama qabsu ke setti dawotto tafulur tabachu namat sola me maltu sinti daga matre rosa Barana dawotoni galun indanda muture barana dawotoni ngalle bar ofulle o dawotoni jranni baking dan baye bareda tha baking in garu Ethiopia kubba mila Ethiopia baye jalatera amas itujatu jede tanani ada kesatu ama barakana baking in Premier League in Ethiopia kone super sport iran darbate to kan ni ture kallati dani amalot ni badan kanan dra Premier League Ethiopia rat timulla chaturan hanga to ko sababa live derbe fisataw pilatama tawdan biyalat biyalarra ordoftoni hedun argamani to kafani kallati DStv tin ordofamature sun hamle garis in kesati horera lat in bayi horera jechun DStv nam tabatanis notice wo gallu DStv dan biya ala unduma walaluf Tas gabi kenyi ganita warna, wanu dua. Mahalnya ali, duran, lakuf sali, nampi toko kanu fati, nampi toko nu fatayu. Waljeli. Amram undendam. Amman digdami segalan kawat, nampi digdami segalan. Isaran fit amgat marat. Nampi bira kawat undendu. Karena kanggo iramu distribida. Distribin ufnan julin bayi carar gacat juru, notis am cemni ujanne. Biaya Kenya. Wam sesuatu. Me kesatiyo ama sabatan barakana garajal kabar adem segari dajaramu dewatin turre. Jecun akka oromiat kelamni oromian bet kingi Premier League Ethiopia kesakabdo sabata adamada akasumas jima abajfari garajal kabar dan abinatu senarate mulla chaturi garabo danaramu jawacuran sererka gari kabacuraniga barakana kan sintomurtan. Me garajal kabar ramal tu tore garabod dar ramal serranan bifagarin tapi cuyal kabda. Okay, bara jal kabar ti Kenya saban ni, dino garik hambui, shakal lo jal kabnu guya ku dalam bicho jen. Asal tanya Kenya guya ku dalam ujen. Kalau bon ni beran dili guya furtamishan, ujat cuk kabda. Guya furtamishan, okin jatuk, ujat cuk kabda, nu guya ku dalam. Guya ku dalam ujen ni garah. Premier League ti garad burgomiti galle inni demo meet up jira taba ofsha wonole oda jillale sile nerganne taba jala lalle nerganne isalle wangone chuman boda tinno nurakise ture me hanqinni shakalati fi taba micho ma taba chu dabun kesan kun midda gudda ka fide daga kanti ka satti jirto me malif shakalaga agochu dadabdan yeroda wolti qabamu damo hanqina bajetati mo malif lat yerodan wonno nguni amma sultanichis kanargatani sani lenjisani kenya sultanin kenya isa abraham mabratu instructor abraham mabratu isalle Lihatlah ni harga tani, macam boda. Ini syakala sa halagari tin, nuk de guyang garu ina katif isaf. Ini simbeka kana, macam boda. Halah dadatin.
tapatu tawali wan baru dapat buat. Bisa buat guyan ini nak kata malay, wan tiara tinole, acim boda malay, rakin ada dat jurayu, isas kelabich. Furadu. Mee kesatu am sabatan barakana tapota di demi afro tapatan bed kengirat. Wakung oli galat kelabuani kuda sadanu tapota di demi afro dakanisan irmatan bed kengi Premier League ira. Isini mo tabota sagal injifatani tabota kurani inkapti kordatani shani nimo injifatamtani tu kani senjerta me isuma yarot iorra hadupan nuti hawasati tawagi gifami akasumasimo dreda wadafi bar dari tetapon bodana ragi gifaman yukan sizin ingarat umakuni sabata daf gari toreja cuin danda makan dreda warra kanafe me Bahar dari tiada kelainan satu sini mizanan halagari dan tak percaya tuh tadi mama tidak. Bahar dari ti tab ni Kenya, aku masih ingat asal tanya Kenya, kubah sabat cuba berada, kubah kawan ni tabanan, sabat ni kanan berkhemah, ni struktur Abraham ni kanan berkhemah, kubah kawan ni tabina mid hari midan bahar dar bayi ni tuil, midan birarli am asalli rakisa jemmas akumat. Bayi ni tuli, dreadwali sakasmat, dokeng jera jod dreadwali. Dreadwali, bokat sura jera. Isai satu malay, bar darama halagarit, medan bayi ni tuli. Jechun, shaka la kanu jenne, kubak aban ni taban. Isai damu, onut garagimi tipu dar ni demne, ini damu medan bayi ni tuli, kapti garil lefer niira, awasas ti sakasmat, awasal le ang garah Last itu, medan le unut bayat, bukanis dofa jeraju, macam bodat no nurakis hinis, garu kapti gari kampirne awasat. Awasat bar bar dari tiga kesatu, tapota utu ninja fatami ni kanis sembatan, eraj alasa kita kapti kod datani, tapota kanimu ninja fatani tu kanis sen bar dari tiga ada batani, awasat timu aku mati kasajur tu ala gari dan kapti gari fiduran kanis sembatani, me sabatan barat futi. Malkar orfat ajar, adi sakat umfat malkar orfat tanir tu barat ufati bed kingi Premier League ke satu barat nasar kerkasan afak abah cun tu murtani barat ufummo sarer kami kafaran tu muruf akka dapatat mal tu kar orfat ajar akka sabat akan amati kanam granis ammas kanjuru kubamila jalka bahu jalka dulu le wanca perbad wanca kasni jalka mana jenneti Hala dada tinggalu, thasa sehar kapanan, wanun tau. Milkaun dan desu. Isa ada mau beran ada mau cimni ujanne. Isanis hala wanu wanisani sirisani juru. Nutis beran cimni ujanne. Sabatatis romiatis wanca invinna jadi hala. Karena ya dan jur tu gama betkingi Premier League ke sate Juma Bajfar. Bara warga Lamandra, game arga itu sore, betking di Premier League ini juga itu resana. Wode mak ada saban derta baranmu, fasil kena mana kan ni wanca arga te. Me aku moli galat kelabunni orang me aku yeroto komulatani yeroto kubadun mulacat tejar. Kesatu jema bajfarat. Esen rati akka baratu fumulan ni. Barana sader kagari dan tomurtan kelabota orang me kesa. Akbarat ufu, gadin dia bini mal tu jatuh majra. Aku, tapat tu tak gari malah tes sajur tulat. Ada sama malah tes tes apa tak? Amma anak dua puluh ni juru, nama malah tesan jadi ni ada. Sabda tiga anak jenin bayi no jatuh jadi ada. Garu amma tapat amma asal tanya kenya Abraham Abrahamu, instruktor Abraham Abrahamu. Ini Amma beran le, thabata bayi cema akan jadi mukubur juru garu, ya neju kana. Oh macam kalau bicara flu anis, garu ada galin, tunggu anggasan fatim bana. Premier League ini kun ada meti, undum tu kenyat tu kunum jadi. Ini kanu kene, amiliran, kane, afrafatu reju. Tasa, garat morara, garat shanti, bukne. Garu kan indan dalam jur, wan undum tu indan dalam.
ati malatte stefi ejirta sinjere sigafa dendro sabata dafi tabattoni gaggare nille kelabo tagaragarara kan bitamani gara kesani tifu danda nijirato tabattoni sin kelabo gurgudara satau kelabo takamra yifudu da karor fattani jirtan wanti ati dage sejira en sabanni giziunduma tabata cimacima fida tabata cima fida tabattoonnis demmo asaltaanyin keenyas inni demmo akkaata isaatti inqaraza asaltaanyin keenya baay'ee cimaadha akkuma beektutti wantoota saasaftaan tabattoota saartaan kallattii barbaadeen kallattii barbaadeen garsaatti fidin tabataan amma dandeetti haala kan qabe garuu akkaas asaltaanyi san ta'uu qabda barana amanu duran kan tabannu kubba goalkeeperin kubba qabe haleluya baqa akkasmitam asaltanyina ma kubba qabde tabachu qabda atama kaysati goal yegada karra kaniti yegdu tabota me karatter mate tabet kingi kana kaysati barakan bekingi kanarati barana kan tabadani baaye limiti amal sfakatam goalkeeperin qarrar gannan bakka argate amma bar goalkeeperin keenya kan jirani baaye cimaada isaanis baaye tabatenu an tabat barana tabalama mo kadde tabana tabate tabet kingir me tabayenyu fenyu te kan tabatte ani fasili fi wonu am baaye le kan tabatte ka fasilo jinin tabatte ra baaye le kan tabatte amma e odajinati fa tabata micho e isa tabatte garu enni kuchu wolle wan wan takana norku am barana demo baaye cim am uje changera mas bokonna miti am uje changera barana kan fil tama jal kabara kila bicha jal kabara tfilamu hojira amma kesitu ati duranis hala gare rakat turte lakani tin kanino de fadde ture tabata cima akat turte sana bodde gara sabata sabata am kesitu mo akat guddate lakani dubbatamu me garful rat sabbataadaf keessa turte tabachuu barbaadamu kilaba biraas deemte tabachuu barbaadamu maanni hawwiinkee sabbataa moo waliin turuudha hawwiinkee yaasa dura kan jiruyyuu jalqaba sabbanni supper liigii ture sabbanni yoo galu sabbata galchuun qabayyuun jedhee tana yaadiyyuu biidhaan yoo guddadhu hawwiinkee yaa waaqayyoon naan jedhee sabbatatti ani taba hundumaa tabadhee tanaan kokkobi goalkeeperii fudhadhee sanaan gara premier liigiin galche sabbatatti yeroo super liigii kokkobi turte tabata urjii tabata urjii tabata urjii jedheetu mesaan instraktar abrahamutu badhaasanaa kenne achiin booda dammoo sabbanni kan galii kanaa waggaa lamadha premier liigiitti achiin amma bahuu ba'eedhaan nan ba'een tabadha biyya alaalee tabachuu barbaadda meega sabbataan egaa haala gaariirra akka turedha egaa kan nutis beeknu kan namootni hedduunis beekani warreen akka Jimmaa Abbaa Jifaar immoo kofaatii isaaniitiif sababa kan godhatan hanqina baajataa wantoota hedduudha mee kilaba keessan irratti hanqinni baajataa mudatee hin beeku laata hanqinni baajata miti sabbatatti hanqinni baajata hin jiru hojiidha hojii barbaachisa amma maal si fakkaate amma gara ispoortiitti kan dhufe pireezidaantiis ta'ee maal ta'es woo ispoortii woo beeku hin kaa'inni dammoo dhisee deema jechuun hojii ana biraatti darbanne inni dammoo kan mallatteesse ana biraa dammoo hojjechuun qabu ka na isa tokkoffaan dammoo maayinni wannoo bajata miti ammas akkanitti bajata miti akka Oromiyaatti maal godhu nama damooza hoo kaffala nama saddeet moo akkas mallatteessuu qaba kan jedhamu jiru tokkon keessan argattu walga'ii deemeera walga'ii Adaamaatti deemeera yookiin bakkee tokko deemeera isa eeggachuu qaba isa isatu
dubbatti si deebisa kubbaa miilaa maaltu barbaachisaa maasii fakkaate kubbaa miilaa kan barbaachisu dafqa kee yoo dafqate achumatti hoo argatte wonnoo sii ta'a jabeenya argattaatis amilee sii ta'a jabeenya argatteeti wonnoo godhu isa malee hanqinna. Hanqinni baajataa gabaasaabaatti hangamaatti mudan natti ilaalle. Mee kallattii biraadhaan amma goolii eegaa wantoota hedduutu mudata yeroo hedduu taphataa biraa waliin walitti bu'aniillee akka malee miidhamuun jira. Akkasumas immoo goolii waliinillee walitti bu'uun jira yeroo goolii eeganitti. Mee wantoonni akkasii wanti addaa si mudate jira Dirree irratti wanti ati hin eegne kan si mudate jira kan ati hin raanfanne. Ani kan hin raanfanne Super League yoo taphadhuullee jechuun baay'ee wanno naati tapha san hin barbaanna iyyuu waldiyaatti taphanna. Waldiyaatti yoo taphannu tapha sanii ani hin galle iyyuu dhugaa san jechuun beenchi irraan ta'e iyyuu goolii eegaan diimaadhaan yoo ba'u anatu galee iyyuu. Daqiiqaa sagal moo akkas achi booda ani yoo galee bakka baay'een wanno na keessa kan jiru. Amilii baay'een qaba iyyuu achi booda yoo galu tapha san yoo galu bakka zim jedhee tan kufa. Maaliif? Bakka wanno na keessa ture iyyuu tapha baay'eelleen tapha inni hoggaasan yaaduma kufa garuu tapha irrattis. Kubbaa yaaduma otoo kubbaan inni dhufe kuftan? Nan kufee. Wanno bakka jechuun wanno hoo ta'ullee bakka wannoon kiyyaa wanno naa ta'e iyyuu. Dhaabbachuun barbaanne iyyuu bakka rukunnaan kubbaa haala taanaan nan kufaan. Kubbaaleen jiru. Kubbaaleen jiraate lafa duwwaatti kun. Mee sanaan irratti amma taphootni ati hin dagan keessatti iyyuu bifa gaariidhaan taphadheera jettee kan itti yaaddu hanga irratti sabbataadhaaf haa ta'u taphni ati hin daganne jira. Taphni aan daganne jira sabbanni gara Piriimeer Liigii yoo galu laga xaafoo laga daarii irratti kan goolii anan baasee sammuu kiyya isa hin badu. Tapha xumuraa sabbanni gara Piriimeer Liigiitti guddatu situ taphate jechuudha. Hundumtuu waan ofitti taphatte. Tapha Super Liigii guddatu situ taphate. Mee irra caalaa gaama goolii eegaan kun akkuma jalqaba kaaste ba'anii taphachuun hin jiru kubbaa qabatanii gara fuulduraatti dhiitudha. Ammoo haalli sun hafee ofiis taphachuun hanga danda'amutti deemameera jetteetu kan itti dubbatte. Piriimeer Liigii Ingiland keessatti akkasumas Ispeen Laa Liigaa keessatti taphoota gurguddaa akkasumas Shaampiyoons Liigii irratti illee yeroo itti warreen goolii eegan taphatan ni mul'ata. Sana gara biyya kanaatti fiduu barbaachiseetu moo wanti kun leenjisaamti keessaa waan barbaadeef? Jechuun kana fiduu dirqama bakka. Jechuun amma goolkiippariin taphate goolii dhiisee yoo taphate nama lakkoofsa keenya hin dabala. Amma nama tokko waan kubbaa na bira dhufee yoo fudhatu ani achoon kennu nama tokko hir'isee jechuudha. Kana dirqama kan. Lakkoofsa keenya hin baay'isna. Inni dammoo akka Itoophiyaa goolkiippar irratti hin hojjetamne. Hojjechaa jirus asalxaanyi goolkiippar amma kilabiin hundumtuu qabu isaan dammoo hojjechuu. Amma biyya alaatti irra caalaa kan beekamu goolii eegaan yookaan karra eegaanii leenjisaa mataa isaatii qaba. Leenjisaa walii galan alatti leenjisaa mataa isaatii qaba. Akkasumas immoo namoota fiigicha illee isa shaakalchiisan qophaatti kallattii hundumaan wantoota akkasii qabdu isin? Keenyas jira garuu baay'ee miti. Amma asalxaanyi goolkiipparii jira. Qophaatti qabna. Garuu baay'ee barbaachisaama asalxaanyi goolkiipparichi achiin booda ammoo fiizikaalii kan hojjisu biyya alaatti kana jira. Nu bira garuu asalxaanyi goolkiippara qabna baay'ee bareeda. Isin shaakalchiisu.
leenjisaa sanatu sin filatamoo leenjisaa walii galaati tapha gaafa sin waliin mareetu geemii waliin goona geemiillee waliin mareetanii natti fakkaatan akkasitti sin filatu. Meegaa sabbataan bara dhufugaa beetkiingii piriimeer liigii bara 2014 irratti ni hirmaata haala gaariidhaan kan bara 2013 xumureera. Bara 2014 qophii maalii qophaa'aa jirtu taphoota akka amma hanqina bara darbee jettee kanatti kaastee hanqina shaakalaa taphoota michoomaa taphachuu warreen akkas akkasii irratti taphachuudhaaf akkasumas gara fuulduraatti bifa gaarii ta'een sabbataa gaarii taatanii dhufuudhaaf maaltu hojjetamaa jira? Amma inni sabbanni jalqabeera. Amma asalxaanis Instiraaktar Abrahaam wajjin ta'anii jalqabuu jiru. Shaakala jalqabdanii? Nu shaakala miti. Taphataa amma bakkee adda addaatiin wannoo kontiraatas wannoo godhu federeeshiniis wannoo hin goone amma opinii hin goone hin banamne. Isa garuu amma hin danda'amu garuu wannoo gochuun dubbisaa jiru akkuma wannootti. Haala qabsiisaa jiru. Hojjetamaa jira jechuudha. Haala gaariidhaan hojjetamaa jira. Bara dhufugaa beetkiingii irratti geepha argannee waancaa argannee akka galluuf ni hojjennaadha kan itti jettee. Kanaan irratti taphataan keessan keessattuu kan sabbataa kuni walitti dhufeenyi isin qabdan waliin jireenya irrattis haa ta'u yeroo shaakala gootanitti amaloota badaa biyya alaatti darbee mul'atu keessa taphattoonni ba'anii dhugaatiiwwan garaagaraa araada hin barbaachisne agarsiisaniitu kan mul'atanii. Beetkiingii piriimeer liigii keessatti immoo yeroo shaakala adaamaattis taasistan as sabbatattis taasistanii bifa kamiin mana mana keessan jiraattu moo iddoo tokko bifa dormiitiin jiraattu? Baranallee geemiin kan jiru amma asatti yoo deemnu hoteelatti teenya. Hoteelatti teenyee reedawaattis akkuma hoteelatti jechee taphatta. Achiin booda ammoo asalxaanyiin kan jedhu hin baatu kaadda. Isa eeggannee tireeningii hojjenna achiin booda. Gara bakka ciisichaa. Gara boqonnaa goota. Amma isin eegu akkasin aragaan taane hin fayyadamne. Baay'ee nu eegu garuu sammuu keeti malee isaan miti. Sammuu keeti. Jechuun haaluma addaatiin baatee waan barbaadde gochuu hin dandeessa garuu sammuu kee si dhorka. Because tomorrow training. Yeroo ala ba'an kanatti rakkoolee garaagaraa gaggeessuudhaan bakkeewwan hin barbaachisnetti argamuudhaan taphattoonni gurguddoon maqaan isaanii toora miidiyaalee garaagaraa irratti ni ba'a. Taphataan sabbataa keessaa ba'ee dhugaatii isa ta'u araada hin barbaachisne amala hin barbaachisne argisiisee kilaba keessaniin adabamee jira. Nu bira hin jiru. Maaliif fakkaate? Asalxaanyi keenya baay'ee jaalanna. Isan kan jedhe malee kan hin jenne hin goonu. Jechuun baay'ee waan jaalannuuf baay'ee sodaanna baay'ee kabajanna. Kanaaf asalxaanyi keenya waan kan jedhu hin dhageenyu. Hundumtuu ijoolleen hundumtuu waan dhaga'u hojii nu bira hin laalamne. Biyya keessa taphataa kam dinqisiifatta? Goolkiipparii haa ta'u karra eegarraa haa ta'u akkasumas taphataa sarara fuulduraas gidduus dudduubas haa ta'u eenyuun dinqisiifatta? Daawitiin dinqisiifatta. Yeroo tapha taphattutti immoo taphataan ati kubbaa qabatee sitti dhufnaan sodaattu eenyu? Hin sodaadhu. Hojii kiyya kan jechuun garuu kan dinqisiisu taphataan kubbaa miilaa kan dinqisiisu Salaaddiin Sayid. Gara biyya alaatti deemnaati. Biyya alaatti taphattoonni karra eeguudhaanis akkasumas immoo sarara fuulduraa gidduurraas dudduubarraas akkaan
taba ajaiba taba tanjuru biya alarra namotni ati kraiga ra enyunding sifatame biya alar gutuma dunya ani orando cristiano sarra full rarat e goliegar goliega dividia dividia e manchester fi manchester juventus ra tigarnte ding sifatachu mega biero gragratti tabattoni kesatiyu tabattoni biya alakuni warren karregan yero gafataman tabatan ak cristiano ronaldo kubba iyo qabatenet dufi akamalen nsoda da warren jidan jiru messi van kubba qabatenet dufnan nan soda da jani media le gragararatti kan dubatan jiru bifa galchi tijjire nu inji fatala ta jeden soda da warren jidan jiru sana fe kan sigafadde utu wajjin tabatte kaniti barbaaddu biya alarra enyu fa amma bar wagala mo wagas sadi afurdura ronaldinho finfinnee feter tabattoni wajjin tabataniru akka kanatti biya garabiya kanatti sidu feetaw garabiya sanas deemte wajjin tabachu kaniti hawitu enyu cristiano ronaldo ronaldo deika shanelli amma murisa wagari demi jagara demi torbat sidarbut jira yo hala no jetta ga go talaman full rote bangarani tabata sana ke setteri wolar gudande su akka ronaldinho mo gara finfinnee sufe kallatin sin wajin tabattan jirachu danda nutis cerra gari si augner shi galat waratti wanti ani ndubane dubachu qabu jira yo jettu jirate cerra si kenner galato manje dasin na kambar badu barana asaltan ingenya instructor abraham mabratu bayen galate fatta sabannis bayen galate fatta sabanni dagafi sabata digertota digertota nitikiya diamond futeta diamond diamond kawai sal galate fans galato manjeda nusiga asitti ke summatate yero ke qalira qodester gamte gafif debnu walinta suge dif galato mirfat galato ma egan kabjam toto ordof tota FiB finfinnee integrated broadcaster Dirree Ispoortii FiB tikannuti simbranga atre Dirree Ispoortii FiB kenyani mo solomon damuse karra ega klaba sabata walin kaninuti turre dimota heddo ka sudan ratti dubannerra ratti marianerra garaful ratti kubban milla ke satti u bet king premier league ethiopia ke satti kilaboni oromia malta ani mulatu la tabarakum la mafkuda furri ratti kanjedus isan walin dubanne sabbatan akka sabbatatti hala gari dan debiu da fi kaninni hawwatti jiru yaadatti jiru irratto jichatti jiru kilaboni oromia gara betkingi ti guddatan akka somo simmo warren betkingi ke satti afani jiran mo malta ulata kanjedu akka sinis irratti yaadan warren kilabota gara gara ke sajirtan mo ji gari ojechun maqa kilabota oromia sadarka betkingi premier league ethiopia akka somo simmo sadarka afrika ti akka sin wamstan abdi kamna wanu da wattanif galato mal fadda sinin nan mubarak bashirin tore gamo gumma kamera tin branu da janin walin tore nagatti